ijoollee adiirraa dhalachuu isaaniif haadholii isaanii gurraalee harkaa fudhatamanii. Waan hunda keenya dhabnee umurii guutuu madoofnee hafne jedhu manguddoon ganna 76 seenaa fi godaannisa koloniin booda maatii gosa adda addaa irraa dhalachuu isaanii irra gahe yoo dubbatanii. Manguddoon kun Maaree Joosee jedhamu. Ijoollee kumaataman lakkaa'aman kanneen mootummaan maatii isaanii irraa adda baasee dhaabbilee irra caalaa waldaa kaatolikiin bulfamuu keessatti guddatan keessaa tokko. Sababni kanaaf isaan qaqqabsiise immoo maatii sanyii adda addaa qabu yookiin mixed race irraa dhalachuudha. Abbaa adii fi haadha gurraattii jechuudha. Ka'umsi sanyii wal makaa yeroo sirna kolonii ta'ee kun akkamitti akka ijoollummaa fi maatii isaanii wal dhabsiise seenessuu manguddoon kuni. Sababa sanyii isaaniif qofaaf namoonni kumaataman lakkaa'aman haala kanaan madaa wal fakkaataa kana dabarsaniirus jedhu. Baay'ee natti dhaga'ame boo'aan ture. Haadha koo irraa butamee namoota ani hin beekne kan afaan ani dubbadhullee hin dubbanne gidduun kaa'ame. Wanti wal nu fakkeessu tokkichi hundi keenya iddoo adda addaa fi sanyii adda addaa irraa bakka tokkotti walitti qabamuu keenya qofaa ture jechuun yaadatti Maareeni. Garuu waggoota kurna hedduu booda ishee fi dubartoonni 4 biroo waldaa kaatolikiin bulfamu tokko keessatti guddatan falmii ijibbaataa fi seenaa qabeessa booda beenyaa isaanii injifataniiru. Garuu ammallee godaannisni isaanii sun hin qoorre. Dubartoonni 5 kunneen Moonikaa Biituu, Liyaa Taavaares, Naa'olee Verbeeken, Simoonee Negaalulaa fi Maaree Joosee bara 2021tti mootummaa Beeljeemiin beenyaa akka isaaniif kanfalamu himata bananii. Himanni akkasii kun taatee bara 1950 fi 50moota keessa daa'imman kumaataman lakkaa'aman kanneen abbaa adii fi haadha gurraachota naannoo sanaa irraa dhalatan maatii isaanii irraa humnaan butaman ilaalchisee mootummaa Beeljeem irratti dhiyaate kan jalqabaa ture. Manni murtii dhaddacha ijibbaataa Biraaziilis himata kana hordofee gochi mootummaan raawwatame sun yakka dhala namaa irratti raawwatame ta'uu ibse. Murtii Beeljeemii fi humnoota koloneeffataa duraanii addunyaa mara irra jiraniif fakkeenya ta'uu danda'a jedhe dabarse. Murtiin kun gidiraa dubartoota 5 kanaa qofaa otoo hin taane yakka mootummaan Beeljeem maatiin isaa raawwate saaxiluudha jetti Maareeni. Dubartoonni kun kanfaltii jalqabaa yuuroo 50,000 yookiin birrii miiliyoona 7 akka kanfalamuuf gaafatanii. Sababni beenyaa kaasaa isaanii gadi xiqqeessaniif ammoo dhaddacha kana irratti yoo mo'aman himannaa jalqabaa irratti hundaa'uun keenya mootummaa kanfaluuf dirqama qabu waan ta'eef. Garuu manguddittiin dhimmichi waa'ee maallaqaa miti jetti. Akkuma miidhamtoota biroo gidiraa ishee irra gahee kana ijoollee fi ilmaan ishee dhoksitee jirti. Qaanii keessa jiraannee jireenya akkasii ijoollee keenyatti himuu hin dandeenye. Garuu amma galataa abukaatota seeraa keenyaan hamilee ragaa ba'uu arganne jetti. Bara 2019 mootummaan Beeljeem, Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo akkasumas Buruundii fi Ruwaandaa keessatti namoota tilmaamaman gara 20,000 ta'an dirqiin maatiirraa gargar baafamanii miidhaman dhiifama gaafateera. Qorataan olaanaa muuziyeemii Beeljeem giddu galeessa Afrikaa fi ogeessa antiroopooloojii kan ta'an Dr. Paambi Kaawumpeensi lakkoofsi qabatamaan daa'imman sanyii wal makaa imaammata bara koloneeffataa Beeljeemiitiin miidhaman akka hin beekamne ibsu. Ruwaandaa fi Buruundii keessatti daa'imman Koongoo caalaa sababa xiqqaa fi uummata qubsuma walitti siqu keessa jiraatu waan ta'eef tooftaan gara mana barnootaa bultii addaatti geeffamanii achii fudhatamanii turan jetti. Mootummaan ijoollee sana gara Beeljeemitti geesse yeroo baay'ee maqaa isaanii jijjiiruun obbolaa addaan qooduun erga ga'eessota ta'anii boodammoo lammummaa Beeljeem dhowwate jetti Dr. Baambiin. Obbolaa lamaan adda baasuu jechuun maatii mana tokko keessa jiraatu tokko keessaa fuudhanii Beeljeem yookiin naannawaa adda addaa keessatti guddachuun tokko afaan Daach kaan immoo Faransaay dubbachaa akka guddatanii fi
akka wal wallaalan taasisuudha jechuun ibsiti. Ogeessi seeraa Miicheelee Hiriisichaaf murtiin kun ulaa wayii banuuf carraa qaba jetti. Kun injifannoo uummattoota koloneeffatamanii bakka kamuu jiraniiti. Namoonni kumaatamaan lakkaa'aman haala wal fakkaatuun imaammata akkasii sanaan dararaman amma haqa barbaaduu danda'u jechuudha. Baay'een isaanii lubbuun jiraachuu dhabuu garuu sanyii miidhamtoota akkasiif haqa gaafachuun barbaachisaa ta'uu himanii. Hirsichi paarlaamaan Beeljiyeem seera imaammata beenyaa kan Awustiraaliyaa yookiin Kanaadaa wajjin wal fakkaatu miidhamtoota butamanii fi daa'imman maatii isaaniirraa adda baafamaniif beenyaan doolaar miiliyoonaan lakkaa'amu akka kanfalamu raggaasisuu qaba jechuun falmiti. Falmii beenyaa gaafachuu yookiin biyyootuma kana qofaa osoo hin taane humnoota koloneeffataa duraanii biroonillee imaammata akkanaa akka hojiirra oolchan dhiibbaa uumuu danda'a jettee amanti. Garuu murtiin dhiheenya kana kenname gama seeraatiinis waan kana caalu hojjechuun akka danda'amu agarsiiftuu ta'uu eerti. Dhimmi kun yakka dhala namaa irratti raawwatame jedhamee kan ibsame yakkatoonni biroon yeroon isaa darbee kan mootummoota koloneeffatootaan raawwatamanis waggoota meeqa boodallee beenyaa kanfalchiisuu mala jechuudha. Antoneet Kunkaandaa imaammata koloneeffataa kana irraa kan ka'e ammallee qoodinsi yookiin qollifannaan namoota akkasii irra jiru ni mul'ata jetti. Dhaabbata gargaaraa Meetis Duumoondii namoota sanyii wal makaa addunyaa kan teessoo isaa Beeljiyeem godhate hundeessuun namoota hambaa sanyii wal makaa qaban biyya dhaloota ishee Ruwaandaa keessatti gargaaraa jirti. Gareen kun namoota sanyii wal makaa qaban miseensota maatii isaanii akka quunnaman deeggarsa gochuu akkasumas gochoota bu'uuraa biroo qoodinsa kana hambisaniif namoonni akkasii mana barnootaa akka deemaniif maallaqa walitti qaba. Kunkaandaan sababa isheen Meetis Duumoondii hundeessiteef keessaa tokko gocha koloneeffataa ijoollee sanyii wal makaa adda baasuu ija isheetiin waan argiteef ta'uu himti. Ani kibba Ruwaandaatti naannoo dhaabbilee kaatolikii ijoollee fudhatan kana keessaa tokkottiin guddadhe. Seenaa haadholii ijoollee isaanii dhaban ijoolleen isaanii gara Beeljiyeemitti ergaman dhaga'uu koo nan yaadadha jetti. Akkuma falmitoota mirga kanneen biroo murtii yeroo dhiyoo kan dubartoonni 5 dhaddacha jibbaataa irratti mo'atanii beenyaan murameef yeroo dhageesse guddaa gammaddee turte. Kun seera saaqeeraa akka yaada kiyyatti Beeljiyeem filannoo hin qabdu. Gaaffii tokko tokko of gaafachuu jalqabuu qabdi jetti. Namoonni akka dubartoota sanaa rakkatan baay'eedha. Nutis harka marannee taa'uu hin qabnu jettee dubbatti. Kunkaandaan ofii ishee maatii sanyii wal makaa waan taateef namoota naannoo baadiyyaa jiraatan ammallee qoodinsi irra gahuun rakkataniif ammallee tumsi akka godhamu qabu dubbatti. Namoonni ammallee akkamitti akkan afaan naannoo sanaa dubbadhu na gaafatu jechuun kolfite. Kanaaf wanti nuti Ruwaandaa keessatti namoota akkasitti himnu keessaa tokko kun biyya keessan waan ta'eef biyya keessanitti bakka guddaa argachuu qabdu jechuudhaani. Murtii Beeljiyeemiin booda kan dubbatan manguddoonni Maaree Joosee yaada kana irratti walii galti. Kanaaf jecha yeroo hunda imimmaan ija na guutee hidda sanyii maatii keenyaaf jecha addaan baafamuun nutti dhaga'ame hanga har'aatti nu hordofeera. Fudhatama akka argannu nutti hin dhaga'amu. Bifti keenya gurraachas ta'e adii kanaan ilaalamuun sirrii miti. Bakka akka kan keenyaatti nutti dhaga'amu hin qabnu jetti. Amma mataa ol qabannee deemna. Icciitiin yeroo dheeraaf nu waliin ture ifatti ba'eera. Namoonni nutti kolfuu yookiin nutti qoosuu yoo barbaadan amma homaa mudaa ofirraa hin qabnu. Waan gochuu qabnu kan gooneef ba'aan sun baay'ee ulfaataa waan tureef jechuun dubbatti. Tolee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya seenaa gara olitti isin dubbifame irraatii waan guddaa akka isin hubattan gamanumaan abdii guddaan qaba. Toora yuutuubii Galaashoo sabiskiraayib gochuun akkasumallee laayikii fi koomentii gochuudhaani akka yuutuubii kana guddistan asumarraan isin gaafachaa aga dhumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadha.